Guyyaan har'aa Diiseembarii 31 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiin aftaatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniif an deebisa. Tokkoffaa irratti gaaffiin obboleettiin tokko na gaafatte Bahaariin diinaara karaa baankii maaliif hin dhiyeessine jettee obboleettiin na gaafatte. Bahaariin diinaara karaa baankiitiin baankii weebsaayitii irratti galaksee waan hin jirreef hin dhiyeessine siif galeera jedheetanii yaada obboleetti kiyya. Gara fuulduraatti immoo weebsaayitii irratti baankotii yoo galaksisanii qabadheen isiniif dhiyaadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin lammaffaa irratti obboleettiin na gaafatte maaloo gaaffii konaaf deebisi ati birrii nuuf erguu dandeessaa obboleettiin naan jette. Lakki ani birrii erguu hin danda'u siin jedha obboleetti kiyya. Siif deebi'eera jedheetanii yaada. Gaaffiin inni sadaffaanii riyaala saawudii kumni tokko doolaaratti yeroo jijjiiramu meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 266.64 ta'a jechuudha obboleetti kiyya. Inni arfaffaan immoo Ameerikaa doolaarri tokko Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 3.67tti jijjiirama siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Egaa gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186.77 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151.67 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151.60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150.91 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136.64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108.74 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107.57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 252.00 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 204.99 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198.38 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sternii tokko 197.98 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219.85 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179.19 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176.60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 174.04 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 607.99 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee
Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuwait diinaara tokko 493 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuwait diinaara tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiba 88 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 29 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalii tokko 49 tuqaa saantiba 84 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 00 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 43 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahareeniidha. Bahareen diinaarri tokko 495 tuqaa saantiba 13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 263 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oman riyaaliidha. Oman riyaalii tokko 485 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaatariidha. Kaatar riyaalii tokko 49 tuqaa saantiba 81 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'eliidha. Israa'el sheqel tokko 58 tuqaa saantiba 20 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Joordaanii fi Beerut jirtanii Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Joordaanii fi Beerut Ameerikaa doolaaratu kaffalama waan ta'eef jechuudha. Amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti hundumti keessaniyyuu laayikii gochaa sheerii gochaa waan nu wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.